Ashama harka fuuni kabajamtoota dhaggeeffattoota OGMC caamsaa 5,2023 oduu guyyaa akkan isin dhageessisu ani caaltu fayyisaati. Naannoo uummattoota kibbaa godina Goofaa keessatti bokkaa cimaa roobeen lolaa mudatee lubbuun namoota 15 darbuu bulchiinsi naannichaa ibse. Dabalata qabna. Naannoo uummattoota kibbaa godina Goofaa keessatti bokkaan cimaa roobee lolaa mudatee lubbuun namoota 15 darbuu bulchiinsi naannichaa ibsee jira. Kamisa caamsaa 5,2023 halkan aanaa Ubbaa Dabra Tsahaay magaalaa Zaabbaa jedhamu keessatti lolaan lubbuu namoota nagaa 15 galaafate qabeenya irrattis miidhaa geessiseera. Hoogganaan kominikeeshinii godinichaa obbo Kaasawun Abbaayinee yaada BBCf kennaniin rooba cimaa halkan sa'a 8 hanga barii sa'a 10tti roobetu balaa kana fide jedhan. Bulchaan aanaa balaan kun kan itti qaqqabe obbo Eeltoo Ittaansaa balaan kun ga'u booda barbaacha hanga ammaa godhamee reenfi namoota 15 argameera jedhan. Kanneen keessaa ijoolleen 2 akka argaman dubbataniiru. Bakki balaan kun qaqqabe magaalaa Tabba jalaa argamtu ta'uu obbo Kaasawun himaniiru. Lakkoofsi namoota balaa kanaan lubbuu dhabanii dabaluu malas jedhan. Jiraattonni naannichaa fi aangawoonni namoota balaa kanaan miidhaman biroo baraaruu irratti hojjechaa akka jiranis dubbatan. Lolaan bokkaa kanaan dhalate gaarreen irraa dhagaa gurguddaa garagalchee manneen jijjigeeras jedhan obbo Kaasawun. Waqtii ammaa kanatti naannolee biyyattii adda addaatti bokkaan jabaan bu'aa jiru akka itti fufu ogeeyyiin meetirooloojii himaniiru. Kanaafis naannoo magaalaa fi baadiyyaatti balaa lolaa wajjin wal qabatee dhalatu irraa of ittisuuf qophii akka godhan dhaamu. Injifannoon dirree waraanaa Saambee waggaa 82ffaan magaalaa Gooreetti kabajamee jira. Bal'ina oduu kanaatiif eebbaa waaq jira. Injifannoon dirree waraanaa Saambee waggaa 82ffaan magaalaa Gooreetti kabajamee jira. Ayyaana kana irratti hoogganaa biiroo aadaa fi turizimii Oromiyaa obbo Hussein Fayyisoo, gorsaan pirezidaantii naannoo Gaambeellaa obbo Piiter Amaan dabalatee keessummoonni godinaalee Oromiyaa irraa hirmaatanii jiru. Bakki injifannoo Saambee godina Iluu Abbaa Booraa magaalaa Gooree irraa kallattii kibbaan kiiloomeetira 17 fagaattee argamtutti guyyaan injifannoo weerartoota Xaaliyaan irratti argame waggaa waggaan akka lakkoofsa Itoophiyaa eebla 27 yaadatamee oola. Waraanni Saambee waraana cimaa waxabajjii 27 hanga adoolessa 4 bara 1933 guyyoota 7 adeemsifamedha. Iddoon itti adeemsifames godina Iluu Abbaa Booraa magaalaa Gooree irraa kallattii kibbaan kiiloomeetira 17 fagaattee kan argamtuu fi magaalaa xiqqoo kan turte Saambee irrattidha. Haa ta'u malee seenaan Saambeetti raawwatame jedhamu kun kitaabilee seenaa irratti hedduminaan barraa'ee mul'atu. Koomishiniin turizimii Oromiyaa bakki injifannoo kun xiyyeeffannoo akka argatu sochii gochaa tureera. Yeroo waraanni Saambee adeemsifamu magaalli Finfinnees taate magaalli Gooree weerartoota Xaaliyaanii irraa bilisa ba'anii akka turan waajjira aadaa fi turizimii godina Iluu Abbaa Booraatti qorataa seenaa kan ta'an obbo Tamasgeen Korjee ni himu. Waraanni Xaaliyaanii waraana Itoophiyaatiin rukutamuun giddugala biyyattiitii gara kutaa kibba lixaa biyyattii deemuun wal ijaaranii Gooree qabatanii asii ol gara Finfinneetti dhangala'uuf turan jedhan. Kanaafis waraanni Xaaliyaanii lakkoofsaan 12,000 ol ta'u wal ijaaruudhaan karaa Gurraa Fardaa, Boongaa fi Diiduutiin naanna'uun gara magaalaa Gooree sochii eegaluu obbo Tamasgeen Korjee ni dubbatu. Loltoonni Xaaliyaanii magaalaa Gooree irra deebiin qabachuudhaaf karoorfachuun isaanii erga dhaga'amee booda gootonni Itoophiyaas weeraricha ofirraa qolachuuf wal ijaaruu eegalan. Gootonni naannoo Saambee jiran kan akka Waldayaas Bullukkoo, Margaa Bookoo fi Daanyee Bantifaan namoonni akka waraanatti makaman taasisan jechuudhaan dubbatu. Kana malees loltoonni Itoophiyaa namoonni muraasni loltoota Xaaliyaaniitti akka makaman gochuun loltoonni Xaaliyaanii ganda Saambee keessaa bahuun laga Qabaritti akka bahan haala mijeessuu himan. Yeroo isaan achi gahan loltoonni Itoophiyaa laga Qabar addaan kutanii turan. Gamanaan ammoo qawweetti kiyyeeffatan jechuun loltoonni Xaaliyaanii kiyyoo loltoota Itoophiyaa keessaa akka seenan taasisuun qorataan seenaan kun ni dubbatu. Namoota riqichaan laga Qabar kutan keessaa obbo Zawudee Lamuu, Ayyaansoo Bokaa, Margoo Bokaa, Nageessoo Giiloo, Bantii Daanyaa, Jaarsoo Abbaa Diidaa, Margoo Faarsoo, Guutamaa Shoroo fi Abbabaa Nagoo isaan muraasadha. Sana booda gamaa gamana lolli cimaan ta'e. Lola sana irratti gootonni Iluu Abbaa Booraa, Beddellee, Daarmuu fi Goree haala adda addaatiin irratti hirmaachaa turan. Kantiibaan Moqaadishoo dargaggoota shubbisaa turan uleedhaan reebaa osoo jiruu viidiyoo waraabame irratti mul'atan. Bal'ina oduu kanaatiif Lalisaa Dabbabaa. Kantiibaan magaalaa guddoo Somaaliyaa Moqaadishoo Yusuf Hussein Jimaalee yeroo dargaggoota uleedhaan haleelan viidiyoon waraabame irratti mul'ataniiru. Dargaggoonni yeroo uleedhaan isaan dhaan irraa baqachaa kan turan jarri kunis mana shubbisa qarqara galaana Lidoo jedhamutti ashiishaa, shiishaa fi dhugaatii dhugan jedhameetu kantiibaan reebaman. Yusuf Hussein reebamuu isaanii sirrii ta'uu dubbatanii ijoolleen namuusa qabachuu qabdi kanaaf immoo qawweerra ulee wayyaa jedhan. Isaan keessaa muraasni machaanii waan turaniif yeroo deebisanii nu loluuf yaalan ni reebne akka namuusatti gocha argine sana hin eeyyamnu
hin fudhannu jedhan guyyaa 10 duras. Kantiibaan kun ofii isaanii seera kabachiisuuf gochaan raawwatan gaariin namoota kan mufachiise yoo ta'u ijoolleen kantiibaa kun reeban gocha raawwatan jedhameef ragaa fi adeemsa seera qabeessa ta'een akka gaafataman ni barbaadu. Ta'us kantiibichi harka ofiin seera kabachiisuu barbaade silaa qaama ilaallatuuf dhiisuu qaba ture. Namni seera cabsee himatame mana murtii dhiyaatetu gaafatamuu qaba jetti Moqaadishootti rogeettiin dhimma hawaasa kanaa kan taate Muunaa Hasan. Kaan immoo biyya ijoollee namuusa qabsiisuuf kabaluu fi dhahuun eeyyamamutti kantiibichi uleedhaan ijoollee kana adabuun rakkoon qabu sii jedhu. Akka jiraatan Moqaadishoo Muhammad Nur kantiibichaa akka maatii tokkotti akka adabetti ni ilaallaa jedha. Akka kanatti namuusa qabsiisuu qabanii hidhuurra gaariidha, sababbiin isaa namoonni jireenya isaanii guutuuf yakkamtoota hin ta'an jechuun Tiwiitara irratti barreesse. Dubbi himaan bulchiinsa magaalaa Moqaadishoo mana nyaataa dargaggoonni kunneen keessatti argaman jedhamee qorichi sammuu nama si'eessu waan argameef eeyyamni jalaa haqamaa jedhe. Kanuma hordofuun waan amantee aadaa fi namuusa hawaasa keenyaa faallisu kamiyyuu ittisuuf cichine hojjanna jechuun Saalaa Dheeree BBC Afaan Somaalitti himan. Manar Maayimii immoo kanneen manni dhugaatii jalaa cufaman keessaa yoo taatu himannaa jedhamu kana ni haalti. Kuni gochaa faallaa aadaa jiru otoo hin taane isaantu daldala koo balleessuuf tarkaanfii fudhatanidha jechuunis BBCtti himteerti. Tarkaanfiin fudhatame daldala waggaa 9 milkaa'aa turee fi dargaggootan jaalatamuu balleessuuf jechuun ergaa Facebook irratti barreessiteen baay'ee mufachuu himuun biyya gadhiisuuf karoorsaa akka jirtu himteerti. Qondaaltonni garuu tarkaanfiin kantiibichi fudhatan qoricha sammuu nama si'eessu hamma dhumaatti balleessuu qofaadha jedhu. Humni waraanaa Yuukireen magaalaa guddittii biyyattii Kiiv keessatti diroonii waraanaa ishee to'annoon ala ta'ee jedhame rukuttee kuffiste. Dabalata qabna. Humni waraana Yuukireen magaalaa guddittii biyyattii Kiiv keessatti diroonii waraana ishee to'annoon ala ta'ee jedhame rukuttee kuffiste. Diroonii waraanaa kana rukutanii kuffisuuf daqiiqaa 15 hanga 20 kan fudhate yoo ta'u, humni qilleensa biyyattii dhiyeenya waajjira pirezidaantiitti dhukaasa hedduu gaggeessaa ture. Jalqaba hoogganaa waajjira pirezidaantii Aandirii Yermaarkii diroonii diinaatu rukutamee kufe jedhan. Booda garuu humni qilleensa biyyattii diroonii dhuma mataa isaa rukutuu ibse. Sababni ammoo balaa hin eegamne qaqqabsiisuu mala kan jedhudha. Diroonii rukutame oomisha Tarkii kan ta'e Baaraaktaar bitu jedhamudha. Diroonichi gara galgalaa naannoo sa'a 2tti naannoo Kiivitti balalleef ka'ee to'annoon ala ta'e. Sababni rukutameefis to'annoon ala ta'uun isaa balaa hin eegamne waan hordofsiisuu maluuf jedhame. Ibsi humna ittisa biyyattii dirooniin rukutamee kufee miidhaa geessise hin qabu jedhe. Diroonicha rukutanii kuffisuuf yaaliiwwan godhaman viidiyoon agarsiisu miidiyaa hawaasaa irratti qoodameera. Dhukaasa hedduu booda yeroo kufuu namoonni gammachuu ibsataniiru. Gama diroonichi irratti kufetti ibiddi qabatus dafee to'atame. Ta'een kun roobii darbe Raashiyaan Yuukireen pirezidaantii Puutiin irratti yaalii ajjechaa raawwatte jechuun himachuu hordofee raawwate. Kamisa dubbii himaa mootummaa Raashiyaa Dimitir Peskov ragaa osoo hin dhiyeessin US kana keessaa harka qabdi jedhaniiru. Dubbii himaan nageenya biyyaalessaa US Joon Kirbii gama isaaniin himannaa qaanessaadha ittiin jedhaniiru. Hordoftoota dhaggeeffattoota keenyaa oduun guyyaa har'aatiif qabannee isiniif dhiyaanne kanuma waan nu dhaggeeffattaniif galatooma.